Jalqaba waan hundaa jiraataa kan taate, sagalee kee qofaan addunyaa kan uumte. Jiri sitti maa, dhaggeeffadhu. Qoyqaa sitti maatti kana waan anjee kana sheeka gaafatta. Dubartii wayii tan xiqqoo fokkistuu manatti turte, carraa nikaayaa wayii argatte, bakka abbaan haa obboleessi hin jirre. Allah tabaarakallah. ቆይ ጊዜ አሰብደን itu warra qabdan maatu isinitti banaa bakka biraa deemtani ምንድን ነው maali kufaaroo biraa ምንድን ነው ልማtii wayiiti moo mana ijaarrattani moo fooqii wayiitti ijaartani moo maa ምንድን ነው አይደብራችሁም እንዴ? Isuma manaa nyaatanu biyyoo nyaataati. Maal? Maali itti kan barbaadu dhiira akkanaa dhiira narratti fuudhu barbaadu affadhu. Amma bar dhiira sirratti fuudhu hin taane kasifu kaa'u si fuudhe hoo maal ta'a? Fuudhee yoo hiike ምን ያደርግልኛል? ምን ማለው እየለና ሰው ቆሪቃ Maal rakkoo qaba amma anamma yoo si jechuun no abbaa ati jechuudha. ለምሳሌ yoo jaartii qabatte, yoo jaartii kan kee yoo si jalaa dhukkubsatte, yoo isin giidoo dhabde, yoo isin siin buluu didde, yookiin immoo kana yookiin immoo ituma walii galtanii kan biraa fuuchuu barbaadde, isii mana keessaatii walii galtee isin jedhee, yookiin immoo isii bakka innati fuutuu, yoo isin abbaa manaa si irraa du'e, yoo isin immoo bakka manatti yoo isin haftee fi yoo isin abbaa manaa si irraa du'e, yoo isin ijoollee qabaatte malee hadiisa keessa jiru bara akka barbaadde warra kan kee manaa boote si dhaqee chiikii biraa fuudhi yemmin hadiisa jedhamu. Shuwaadha. Rabbiin dubartii sobaa fuudha, dhugaan horadhaa jedhe. Eenyudha dubartiin sobaa habiibi? ምን ማለት ነው? Dubartii soban malee hin fayyadu. Soba jaalatti. Sobanii dhugaan horatan. Wallahi dhalaan soban jaallattu, ofii sobdi malee dhalaan soban jaallattu. Dhugaa rabbi wanni akka dubartii. Aslan dubartiin dhiira dhugaa itti dubbatu hin jaalattu iyyuu. Beektaa kan? Hin jibbiti. Rabbi isinii fadhiisu gaa, rabbi gabaa kana keessa nu dhaabee nuuf. Amma ati wantaadha, amma fakkeenyaaf nam tokko yoo si jaalatee si fuudhe, ka jaartii qabu sun rakkoo hin qabu, hin gowwoomin, hin didinati. Maaliifan hin dinne? Maamilno amma qophaa koon itti dhaqa barri wayi qabeetti na quura kana wayi caba wayi. Ka qophaa sun sirratti fuudha bara akka marattuu sirratti fuudha booda. Abdii na tamanyaa ta'e jechuun akka jireenya keetii warri Amma ati akkana godhe. Amma anaafatti wal Asii fuudha. walitti deebitee jechuudha, ijoollechi kumandoo qabrii koo asii bakka jiru dhufte. Haadha haadhee naa jeefte anaa shaaraa malee. Ati amma waan gootu. Anaafatti amma wal Haadha fuuna. haadhee qabdi ashaaraa malee. Anaafatti wal fuuna, bakka dhiisi. Yaa'ii biraa dhiisi. አልፈልግም አልፈልግም። Warra Jaarsi kee si jaalata. Warra kee hiikii kottu. Sagalee warra kee hiikii kottu. ከዛ walii gallaanaasi. Akkami hiikaa? Warri kiyya immoo is fajrii san fuudhinaan jette, isii sun natti tolti, si jaallatti. Ani masaanuu barbaadu kaa. Obboleettii godhattaa. Hin barbaadu obboleetti. Uffata koo naa miiciti. Si biran dhuftuu, si biran geessuu, si biran naqxuu. Mumma. Dalayduudha jedhi kan. Naa isa sanuu kaawwade bar. Fadiilaara jala jirti dhiisila. Faduttiin waan akkanaan jaallattu beektaa, nama jaarsa. Yaamuna yaadin kana akiraan alfalligum. Obboleessa kooti wal bara abdi kun abdiin sin fuudhee dhaara maal jedhaatta, garuu warra qabaan immoo nama warra qabuun jaalladhu hin beektasaa. Isu antam naa gibaa bakka akka intanaatti naasaa akka intala zeendoo sanaatti naa gibaa. Maal naa arrabsite? Wallaahi laazim maal naa arrabsite? Distii kana yeroo arginu hin kolfa hin jedheen. Maal koo gisee arginu? Distii kan koo yeroo arginu hin kolfa. Distii bira jirtaa? Qabri. Keessa mee irraa bani, maaltu keessa jira? Mee viidiyoo bani mee ammoo. Viidiyoodha. Viidiyoodha, shabakaan qabdu moo fakkii? Maaliif si abdi hullee maal? Amma viidiyoo tura. Natti mul'atu. Isa miti viidiyoodhaan hin jiru saa? Dhugaa viidiyoo asila networkii hin qabdu mooti. Lakkii miti ammoo nuti gisee mana kana galee wama ta'e ta'eera sikichi qoyni ilaasaa jechuudha. Waa gootiin si akka. No, maalan godhetta. Amma kunoo viidiyoo baneera. No, mul'atu qoy isin argisiisa. Ilaa. Maal ta'e joo? Maalin beeka? Akkasuma silkii kan keeti bar silkii altiraan biteette silkii namni meeqa waggaa meeqa haramni fayyadamte bichisiifatte jechuudha. Maasumatu naa erge miti silaansa. Obiibuun bitanneen si erga badaa kan anaa yaa ceenaa nama sokkeedhaan. Tajiri bakka warra Itoophiyaa masaa kana irra faje arrafuu fi bakka taphadhaan baya. Ishi abdii kun badinishni. Warri Dubaayin jirru rafitii rafnu halkan ta'a bulla. Dubni kee jedhu. Warri qorra kana halkan irra raftanii. Jimmaan jira. Qaamuun jimmaan jira. Inoo beektaa biyyichi. Itoophiyaa jirta? Lakkeen Arab Emireetiin jiran sobdi fajriin. Dhugaa? Fajriin sobda. Wallaahin soba. Ani Ajmaan hin jiraadha. Achumaa galuun ooltu. Sabuu jammartee amu. Kaleessa raasal keemaa oolee. Si ijoollee Dubaayii jirtu hunda jala jan taate sammuutti ishee irraa godhaa. Akkamitti barte safara kana hunda? Ati ergaa jimaaniif raasal keemaa barte bakka. Oo maal akka. Mana dhaqeen galee miti. Deemtee beektaa maatii yoomtuu daanii dabarfatte. Bakka ammoo fajrii badaanaa jedhaayye. Baasha. Baay'ee sobda. Ish. Ajmaaniin intalacha bukkeen jira maaloodha. Budaamaachi bukkee budaamaa biran jira. Budaamaa ምንድን ነው? Foogii wayi jira budaamaa kan jedhamu wayi. ሻርጃ ነው? Lakkee. Abbate abba እንትን bishaanoo meer bishaanoo fidime. Dhagaan bulshee lagee dawwiillee. በጣም ደክሞኛል ልተኛ ነው ወላሂ። ያንተ ለቦረና Burj Khalifa dhaqee beeka baran bor laala bukoowwan wanti jedheen nu keessa kana gaa ishinaa galaan baxabbaxamanii bahuudhaan eekoo wallahi. Qixxaa gara hindii isaa bilaafiyaa. Atoo tokko fiddee bishaan Keeti waan qaban koo. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkam? Qeenqee na miti? Hanqaaquun hojii hin beekamne. Heck. The jiruu is heck. Faabirikaan ishii hin galtu. ማላወቅ ተላለች። ምን ታደርግልኛለህ? ማላወቅ ሰላመታ ለምti ሰላምታ ነቢ akkam fayyaadha nagaadha nagaa eessa jiraata Joordaan jiraata biyyi keessa jimu erga biyyaa baatee waggaa meeqa waggaa 4 biyya galuun kaane hin galu maaliif hin galu bakka. Sah? Fiilmii ilaalamtu live irraa bane. Ati immoo chaarjii isaa kan kee gati dhugaa rabbii silkii koona jalaa abbalaa ishee baare. Akkasii goota. Hojiin xafanneedha mucaan tokko. Abbaawanuu suuqiin nanne kunoo teenyee qixxaa xafaxafannee qixxaa wajjin xafataa maaloo wajjin xafataa. Ilkaan kan koo. Alhamdulillah. Inni waliin taphadhu inni waliin. Yermi ልላክለት እሺ ቆይ ከነዚህ ክራ ጋር join ልበል። Joordaan paaspoortii hin kennamu jechuun dhuguma qoonsilaa dhaqxee sii kennuu hin danda'an yoo kontiraata taate. Galee ኮንትራት ከሆንሽ kennama bakka qoonsilaatti. Hajiri Waa'ee zikraa akkam nagaadha. jirtaa lubbuu? Nagaa alhamdulillah fayyaadha. Nagaadha wallaahi alhamdulillah. Afaan Sumaaleen beektaa? ምን በወጣኝ እኔ እናት ማ abaarsa qaba Ishi ishiidhaan wal bari Oromiffaa ni beekta ishiidhaan. Akka jarri asii bakka hin argine. Gabbaa yaa sanii qaqqabaa. Ni turtaat? Yanii እናት Nagaa finnaate koo karaa dugda mixii ta'u nama jaalata dubar. Itoophiyaan Oromoo dafa yoo jette sin jaalatan Oromootti ni Itoophiyaa hin jibbu kalaas. Ee ishiin waan manaa jechuun turte bar mucaan wayii nu faana seenee. ይህ ዝክራ ኦሮሞን ይቀናል፣ በኦሮሞ ይቀናሉ፣ ኢትዮጵያን ደግሞ ይጠላሉ። Ani Itoophiyaawidha yoo jetteeni bara sabaa sabaatii sitti waamte barbara beelaa biyyee kan nyaatanii jirri. ያለፈውን አዎ ወላሂ በጣም ነው የሚያስጠሉኝ። ያ ረቢ ነባስ አንሴ Qabrii saree Oromoo shayi dhugaan godhaame dhugaa rabbi geemii taphaadha. Xiqqoo xiqqoo Oromoo xiqqoo xiqqoo dhagaa beektaa amma dhagahii yaa rabbi nu baasii jechuun jira bara. Ati moo? Ahaa, ani isa mute godheera bar beekaa mute godhe ani naga'u bar. Maalan itti godhe nu jaalatanu bar. ዋሌኩም ሰላም ወራህመቱላህ ደህና ነኝ አልሐምዱሊላህ። ቾኮ game taphannaa Gurbaa kan foon fedhaan gaafadhuun isa Akka warra Harargeetti dubbatti isaa dhugaa rabbi. Yaa isin Oromoo ni beekti bara. Maasha Allah. Isa Hamzee. Ani ishii jiru waa tokko rakkoon hin jiru haa inaan jedhe keessaan. Ziku luuxaa እንዴ? አትውጪ ሀቢብቲ ትንሽ ቆይ ቆይ። Nurraa deeman wayita. ገባ ባኑ እግሪ ኮቱ በቃ አቲፋ አኒ ኒባና Maaliif baana jarra baanu lubbuu? Bu'aasin lamman ችግር የለውም abaanu jirri. Isan gabbaatanii yoo. Yoo gadi baate maal rakkoo jira lubbuun ችግር የለም ሀምዛ፣ ችግር የለም። Kuni waan dhembee da'anii namu ofu jira gaarii fuula tokko kaa'ee nani geemsuni bilofnuwe. Duumi amtana sadeen kan waliin dhabanna gabbaa. ኦኬ እሺ ፈጅሪ በቃ አባኑ እሺ ነው ሀቢብቲ። Ishi bakka hin baana maal goona ree? Akkamiin baama iyyuu jiru? ሙርቲ ይዣለሽ። Afaan jala Booranaa turte badhaan isaa akkanatti Sumaalee lamaaf naate warra Sumaaleeti. Laayi. Sumaalee. Oromoon jaalatu afaan Oromoo beekan. Nutu baddalame ijoollee gara shahaa argee kottaa kottaa. Isin afaan jaraa beektan. Filtoosiidhaan saara manaa fi fagoo wayii fakkaata. አይ ሶማሌሻ ዚክራ ግን መውጣት አልነበረብንም እኮ ወላሂ በአሁን ቀም ነው ይበል Maabaraan wajjin hin beekna. ሲምቦ eenuun galchadhu Hin hojjeta. Na geessisa miti. Amma akkuma saayinsii nyaataa. dhiisi na galchi fajirii nan baashaan ሉጣና ፊልም ያለው ማን ጎዳ ቲክቶክ ነው ወይ ጊፍቲናን ገኒተኑ Si bira Hayır. Konu kap. Eşref konu kap. ገልቴ ተበር ሁሴን dhufeesi haasa'u mo'an Ati immoo ji'a fuudhee intini jettaa. Neetwoorkiin qabdu neetwoorkii የለም raa ija nutti baasimee ija nutti baasimee Huseen neetwoorkiin qabdu bar maalaa softashii Maa isiin kan fudhattee itti gadda irraa naa ergite. raa kottu fudhin irraa ba'i qaalitti jira kottu fudhadhu Huseen Oh. Dhiiseeti. Fajri. Moja fuulduratti waan ta'eef yoo ta'e yeroo barbaade isin yaadattan immoo akka amrii rabbii ta'uu hin oolu. Simboo simboo koo simboo እኔ ቆንጆ ወየ ናፊኮ ዲፈማ እሺ ፈጅኮ ለምን ዲፈማ ኔትወርኪን ቀብዱ በር ከናፈን ከሲ ጉሲያት ኔትወርኪን ቀብዱ እሺ ሁሴን ማልቴ waa tokko hin taane shabakaa qabu malee. Raawwattuu gadi quraana nuu qara hime kottuu mimi mana kee kottaa nama quraana qaruu barbaadan lakkoofsa tokko tokko barreessaa kaanees keerbii xabaxaban Dengee ቁርአን መቅራት ትፈልጋላችሁ? ከዛ ኮታ ገላ ቁርአን ኦሞ tokko tokko የሆነ የሆነ ነገር በሉን እስቲ በእናታችሁ። ዋና dhukkubu sona wallaale astaghfirullah auzubillahi minash shaitanir rajim የኔ ጭንቅላት ግን si mataan koo kun gisee tokko tokko liqiidhaa yeroo na laattu wallaahi natti himi dhugaa rabbii natti himi kaa mataan koo liqiidhaa Likkeettis keerbii jechuu. no matumti koo kun yeroo na laattu Maalan beekan si ta'u beekamu. maanaa wajjin jiraataa itti miti sammuun koo liqiidhaa Amma sirrii jira gara booddee. akkanatti jireenya lolkaa malee wallaahi hundinuu wayyuu haadhatti dhugaa rabbii. This is my mind is very very problem. Birrii gannaa qabu. Likkii miti. Kan kee gatii likkii hin taane, kan koo akka likkii hin taane natti himte argite. Sammuun kan mucaa keenyaa gatii likkii ta'eef likkiidha naan jette. Garuu kan kee waan likkii hin taaneef sirriitti si karabaa. Sirriittis keerbii jechuudha. Wallahi laazim በጣም ሲስከርዚስ ልኪም ቤታ ሄድ መለስ ነው የሚያደርገን እዚህ ቤት ማሻአላህ። አብዱ ና እስቲ ላኢላሀ ኢለላህ አብዱ share godhi dhugaa rabbii። Silkiisiin kun immoo baatirii yoo fixe ከዚህኛው ኢንተርኔት ይዘጋል። Dubbii rakkoo keessa jirra bar. Waan na dhukkubu sana wallaalee na galchi lubbuu. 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 Dhugaa rabbii jiru. Abduu brother dhugaa rabbii laa kana laati Facebookiin kan koo intini ana qofa bakka dhugaa isa waa'ee shaan waan dubbadhe irratti ijoollee Jimmaa baay'ee tokko jaalala seenaa ibsaatti. Ati Abduu. ሰላም።